Yaa ilma dhiiraa kan 24 jaartiidhaan yoo xiqqishu jette siin hiika jechaa ooltuus if eeggadhu. Gabbayii dalagi, yoon dalayin ilaal ammaan si baasee takkatti maallaqa na gubbanne ol naqa. Isaafuu warri biyya Arabaa jiran. Wallaahi wallaahi, rabbi sodaadhaa. Eenyuma hojii haasoo jirtu, nama hojii haasoo jirtu san amma naa himi jaan. Nama hojii haasoo jirtu san amma naaf himi jaan. وجهها أمل وملء عيون. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuhu. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya jajjaalatamoo fi kabajamoo, warroottan YouTube Ummu Islaam hordoftan hundi keessanuu, baga rabbiin fayyaa guutuudhaa fi jaalalaan walitti nu deebise isin jecha. Torbaan 2 yookaan 3f isinirraa dhabama keenyaaf dhiifama guddaa isin gaafanna insha Allah ta'ala. Warroonni gama keessaatiin nu dhuftanii nurraan badinaadha, Ummu Islaamis nu fidaadha, gorsa keessan jaalannee nuti deebi'aa warri jettan, insha Allah har'aan tana sagantaa addaatiin, sagantaa nama hawwattu tan barumsa guddaa if keessaa qabdu, tan haalaan yeroo ammaan tanaa keessatti keessafuu bultii namaa jidduutti rakkoo uumaa jirtu irraa waan xiqqishollee taatu, waan rabbi nu beeksisee fi waan hubannoo akka keenyatti, akka nama tokkootti, anis haati Islaamis insha Allah waan xiqqoo isin fayyadu jennu isiniif ibsina. Kana keessatti insha Allah ta'ala hanga sagantaa tana xumurutti akka nu wajjin turtan abdii isinirraa qabna. Asumaan insha Allah Ummu Islaamis gaa salaamtaa isinii dhaammattee akkasitti wal simadhaa dura Ummu Islaamii wajjin. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Daawwattoota Ummu Islaam, akkam nagaa fayya qabdanii? Jirra jirtu, walitti dachaan egaa galata rabbii. Inshaallah dila kanallee isinirraa turra jennee hin yaanne, dhiifama, dalagaan gaa dalaguma rabbiiti. Isaafuu Isinirra Ummu dhabu. Islaam, Ummu Islaam maaliif akkatti bachiiftee jettanii YouTube warri kiyyaan illee dhufanii natti na gaafachuu turanii. Warroota nu gaafatan hundi keessanuu galatoomaa isin jalaa. Wayii dila kan akkanan na jaalatan hin seeni yaaboo. Yaa wasi jaalatan. Alla nama na jaalatu harkadhe, alhamdulillah rabbil alamin. Saniifuu Rabbi isaan haa jaalatu garuu. Rabbi isin haa jaalatu, na caalaa rabbi isin haa jaalatu, akka isin na jaalatanii anillee rabbi jechaan hunda keessanuu jaaladha. Kullu jamii al muslimiin rabbi jecha jaalanna. Insha Allah. Akkasii gaa, maal qabattee dhufte isaarraa? Arragaa sagantaan har'aan tanaa sagantaa ogutu, sagantaa haalaan muhimmiiti, haalaan yeroo ammaa tanaa barbaachisu taate, sagantaa insha Allah ta'ala yeroo hundaa'u nuti daawaa insha Allah waan rabbi nu beeksise kan asirra goonu waan haala yerootiin wal wal qabatu qabate, jechuudha. Waan haala yerootiin wal qabatu waan nuti ammaan tana qabannee dhufne maal insha Allah ta'ala? Waa'ee Waa'ee anaa hima boo. Mee himinarraa. Himi mee atummaa. Mee himinarraa. Ee wallaahi, yaa daawwattoota keenya gaa, akkuma abbaan islaam jeetti isinirrallee beeyneetii miti, wanni takka namni takka gizi waan takka daawwaa gizee godhu haala yerootiin wal qabateeti. Waan yeroo keessa jiruu fi waan bas dhugaa tahee deemu jiru takka ni jiraamni sanumarra dhaabbateeti gorsa godhaa. Isinirrallee beeyneetii miti, fazakkir innamaa anta muzakkir fa'inna zikraa tanfa'ul mu'miniin ja'an. Sanumaa fi malee isinirrallee beeyneetii miti, wanni nuti qabannee dhufne arra waa'ee shakkii hinaaffaati. Waa'ee shakkii yeroo fi hundaa'u hinaaffaati. Hinaaffaa fi shakkiin tokkuma. Aywa. Hinaaffa jechuun maali? Isinis ibsa itti kennuu dandeessanii comment jalatti hinaaffaa jechuun maali jettanii hoggaan isin gaafannee deebisaa nu kennuu dandeessanii. Nuti gabaabsumatti hinaaffa jechuun maali? Akkamitti hinaaffaan tun uumamti? Hinaaffaa maaltu namatti uuma? Hinaaffaan tun akkamitti dhabamuu dandeessi? Hinaaffaan tun noo laata eessatti nama geessiti? Hinaaffaan tun moo ija shari'aatiin akkamiin ilaalamtii waan jiru gabaabsinee insha Allah ta'ala Ati gaa dhugatti hagurra isin buusun taana. Hinaaffaan ni jirti, ta shari'aa akkaataa qabdi. Naam. Hinaaffaan daangaa dabarte garuu ajjechaa lubbuu namaatti illee nama geessiteeti, hayaata jireenya keetillee diiguu Nuti amma dandeessi. hinaaffan irraa haasa'uu deemnu hinaaffaa haraami jechuudha. Ta Rabbiin Eeyywa haraam godhe. Akkas hinaaffaa uumamaan namni hundi nima qaba. Walaakin hoggaan akkas jedhu gaa dhalaa jaarsatti hinaaftu jechuu kiyyaa miti. Lakki. Hinaaffaa daangaa dabarte ta haraam sanirraa dubbachuuf deemna. Insha Allah, Akkasii daawwattoota keenya. Dhugaadha, namni hin hinaafne hin jiru. Garuu hinaaffaan tun haga qabdi. Insha Allahu ta'ala, mee durarratti hinaaffa jechuun shakkii yookaan jaarsi jaartii shakkuu, jaartiin jaarsi shakkuu. Gaaffiidha. Obboleen Islaamaa. Jaartiin jaarsi shakku, jaarsi immoo jaartii shakkuu. Akkana. Fakkeenyaaf, jaartii jaarsi shakkituu jira, ta jaarsi irraa quba qabne. Jaarsi jaartii shakkitu shakkuu jira, kan jaartiin irraa homaa takka quba hin qabne jechuudha. Ah, yaa Allah. Isinii galee? Kanaaf waan kana furmaanni maali? Waan juuraa laalla insha Allahu ta'ala. Dura irratti jaartii fi jaarsi hoggaaniif wal fuudhan dura irratti wal amananii wal fuudhuudha. Akka sharaa Islaamatti illee namni wal hin amanne tokko yeruma jalqabaatu walitti hin seenu. Seenan yoo erga seenan booda wal shakkuun dhugaa xabi'aa ilma namaa kana keessatti qalbiin ilma namaa shakkii nama qaba. Garuu immoo shakkii san sheeyxaanaaf mul'isuun, sheeyxaanaaf Hojii ifa godhuun, sheeyxaanaati. Hojii sheeyxaanaas raawwachuun waan shari'aan Islaamaa irraa nama dhorkudha. Fakkeenyaaf, jaarsi kan kee, fakkeenyaaf amma ani gaa akka dhiiratti dubbadha, akka dubartiitti haati Islaamii dubbatti, namni dhiiraa tokko yookaan dargaggeessi tokko erga bultii ijaarate booda haadha warraa isaatii wajjin osoo jiraatu haati warraa isaa ni gabbaatii. Hogga gabbaate nama garii eessa dhayxee dhufte jaan. Isin immoo asuma jalaa beekadhu, kuduraa bittee dhufte ofii. Subhaanallah. Eessa dhayxee dhufte? Sin agarre, bilbila kan kee hoggaa ati mana kiyya manaa gabbaatu bilbila kan kee hogguu sirra dawwal busy jaa, eenyu wajji haasoo jirtu? Eenyuma wajji haasoo jirtu? Nama wajji haasoo jirtu san amma naa himii jaan. Nama wajji haasoo jirtu san amma naaf himii jaan. Isii umaa irraa quban qabdi. Isiin immoo kuduraa bitattee dhufte, yaa maalirraa quba qabdi yoo feete telefoonuma sun mana kana dhiistee gabbaate. Subhaanallah. Yoo kaatee warra dubbisettee kaatee mana telefoonaa dhayite, mana telefoonaa dhayitee warratti dawalte, warraa miti. Warra keessanii maal jettu? Warra keessanii maal jedhe? Waa'ee Yookaan immoo fayyaatti haasofte. shakkii biraa qaba bara, shakkii biraa, wanni ati dubbistee dhufte, namni ati dubbistee dhufte haadha fi abbaa keetii miti, nama biraa dubbistee dhufte faajaan si galee hedduudha. Fakkeenyaaf, yeroo bakka dalagaa isin jirtus yoo silkiin si gizee takka Busy waiting irra taate. jiraatte, gizee takka yoo waiting irra jiraatte, nama wajji haasa'uu kan jiraatu taate, lolee Jecha balaa hamaa buusu. Kunoo dubbataa. silkiin isii baruu namaa wajji haasa'uu jirti bara eessumaan fuudhe tan. Wallaahi, wallaahi, obboleeyyiin Islaamaa, obboleeyyiin Islaamaa, obboleeyyiin Waan akkanaa Islaamaa. kana baay'atee Rabbi jira. subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti maal jedha? والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. رب سبحانه وتعالى warroottan mu'mintitti dhalaa yookaan mu'minticha dhiiraa tokko azaa godhan jeelaa si galee, azaa godhan بغير ما اكتسبوا. بغير ما اكتسبوا jechuun أن ينسبون إليهم ما هم براؤون منه. Fakkeenyaaf, nama tokko kan waan inni hin hojjetin, fakkeenyaaf, osoo isiin dubartiin tun nama tokko wajji hin haasawin, ebaluu wajji haasawite, na dhiiftee kabiraa jedhu jirta, yookaan ati akka dhiiran nan laaltu, atiin tun tan akkanaati jettee waan isin hin qabne irra kaa'uun. شوف, rabbi Quraana keessatti waan jedhu: فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. Warroottan akkasii sun dhugatti diliirraa dilii gurguddoo duyda isaanii irra baatanii jira yaa rabbi subhaanahu wa ta'ala. Subhaanallah. شوف, obbolee Islaamaa, obbolee Islaamaa, shakkiin eessa si geessiti? Hallayyaa si geessiti. Hoggaa jaartiin mana kanaa gabbaate sheexaanni qaati si waswaasee jechuudha. Sheexaanni si waswaasee jaartiin tan teessi ati dayyuusa, ati osoo teessuu jaartiin tan ta'e nama biraa hojii haasuuti nama kana wanni sheexaanni sitti haasoo jechuudha. Kanaaf obboleen Islaamaa, obboleettii Islaamaa, ta obboleettii Islaamaa haati Islaamitti dabarti. Obboleessa dhiiraa, wanni si gorsu yoo kana dhageessu taate, atis yaa obboleessa kiyya, waan akkanaa kana irraa if eegi. Shakkii dhiisi. Yaa haadha manaa kan kee erga wal fuutan, erga wal jaalattan, bu'uura keessan ka jalqabaa san irraa maqinaa. Jaalala walitti dhuftanii saniin kabajaadhaan osoo waliin shakkiin gammachuudhaan wal jiraadha. Shakkiin yeruma hundaa'u qaallittii takkaa dhufee wanti gaafate, sheeticha tokko gaafate. Maal jetteen ni beektaa? Sheeka jetteen, jaarsi kiyya hedduu na shakka jetteen, amata 20 jetteen hin goofamne. Gizee hunda na shakka, hattaa hoggaaniin manarraa gabbahu sagalee jechuun mobaayil banee record irra kaayee makiinaa keessa kaayee jettee, anaa quban qabne, makiinaa keessa kaayee hagan deemee galuu sagalee tiyya guutuu akka waraabduuf. Yoo nan namaa wajji haasa'e. Subhaanallah. Sagalee tiyya guutuu deebitee akka waraabdu. Yoo nan gabbee na shakka. Yoo nan kuduraa bitachuu deeme na shakka. Maaluma wanti kuni jennaan. Seeni haadhaa maa harrama Allaahu aleyh. Kun waan Rabbiin haraam godhe. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti yaa ayyuha alladhiina aamanuu ijtanibuu kathiiran min azzanni inna ba'da azzanni ism. Yaa warra Rabbitti amantan akkanumatti osoo waan takka hubannoo hin qabne waan takka qabatamaan hin beekne shakkii tana irraa fagaadhaa jee. Maaliif jennaan shakkiin gariin dilii gurguddoodha namatti taati Rabbi subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti jee jechuudha. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa keessatti maal jee iyyaakum wadhanna jeela. Herreggii yookaan shakkirraa fagaadhaa. فإن الظن أكذب الحديث. Shakkiin yookaan usteen Zanniin. Zanniin haasawa kijibaati. Waan shayxaanis kijibsiisee waan akkana dalagu jirti bar jaartiin tante haati warra mana keetii akkana dalagu jirti bar jee shayxaanis sitti bareechuu jechuu. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, Rabbi yoo sodaatte, yaa obboleessa kiyya, haadha manaa kan kee hin shakkinii hanga Rabbiin waan ati yoo ijaan waan takka irratti si agarsiisutti. Shakkiidhaan wajji jiraachuun yeruma hundaahuu bultii teeysan diidi malee bultiin teeysan yeroo hunda yoo shakkiin jiraatte gama toolinaatti, gama barakaatti, gama rizqiitti cahuu hin dandeessu. Kanaafuu mee idduudhaan haadha islaamitti isin dabarsa dubartii afaan isin nama. Yaa Allah duba lafarraa of fixxee mee maaliin haasawa? An ta dhiiraatiin haasaya. Hayyee egaa dhiiraa fi dhalaalleen takkuma. Akkuma abbaan islaam jeetti, yaa daawwattoota keenya, yaa ummata muslimaa ka addunyaa guutuu kan nu dhageessan jechuudha. Akkuma abbaan islaam jeetti gaa dubbiin faalluma isaa taati. Faalluma dhiiraa taati jechuun hoggaan jiru garuu faallaa dhiiraa san haa taatu malee dhalaan dilana akka dhiiraatti onnee jabduu hin qabdu. Dhalaan miskiina. Tokkoffaa dhalaan miskiina. Hinaaffaa guddiftuu. Lammaffaa jechuun waliin hinaaffaa guddistuus dhalaan nuti dhalaan tun jechatti amanna. Si galee dhiirtii walaakin hojitti amanti. Nuti arraba kanaa waan fedhan jaanii yoo nu soban yeroo gabaabdutti batalakta jechuu dandeenyaa jechuudha. Tokkoffaa dhalaan laaftuudha. Lammaffaa dhalaan amaanaadha. Dhiirarratti. Yaa ka dubartii miidhu. Yaa ka dubartii zallamu. Nu hundaa'uu Rabbiin nu haa qaceelchu. Nutilleen dubartii eenyallee Rabbiin walumaan nu haa qaceelchu. Abbaa Islaam hin koflin waan dhugaatiin jechu jiraan nuti miskiina. Anamma waa'ee dhiiraa dubbadhee miti, waa'ee dubartii irraa dubbadhee si jedhate ammallee deebitee maa wayyaa. Amma jechuun fakkeenyaaf hayyee dhalaanis tajaajila shakkitu ni jirti. Akkuma dhiirtinis akkasi jirtutti tajaajila shakkitu hedduu jira. Yoo itti kaane waan kara saniitti dubartiitti irra baddu. Yoo dhiiratti lafaa itti kaane jechuun aduu guyyaadhaan tajaarsa maraachitee dirree irra ooftus ni jirti. Wallaahi dhugaa. Sii galee saniifuu namni takkaa jirtu eega walit dhufee bultii jaaree mawaddatan wa rahmaa san Rabbiin isaan jidduu gabbuuse, namni takkaa jirtu hogguu wal fuudhe Rabbiin bultii qaceeltuu siif goonaan isiinis ganaa waan biraa waan alaa eeggattu hin qabdu. Inninis ganaa waan biraa waan alaa eeggatu hin qabu. Fuuldurri isaanii maal ta'uu qaba? Ilmaan dhalanii diinarra guddisuu. Saniifuu namni ganaa ilmaan walirraa eeggatu. Namni ganaa riskii wajjin horuu taa'u. Namni ganaa insha Allah jannatal firdoosii san wajjin seenuu taa'u. Gizee arra duniyaa irratti duba waan xixiqqishoo waan hin taane irratti hojii sheeyxaanaa, dalagaa sheeyxaanaa, gizee sheeyxaana irratti ka gargaaran taate maaltu furmaata? Yoo waan sheeyxaanni dalagu kana gargaarsa taaneef furmaanni hin jiru. San hundarraa maaltu caala? Isiinis karaa Rabbii isii qabattee akka Rabbiin jeetti namni takkaa jirtu walitti hoggaa dhufe bultii maaltu wal jabeessa? Wal amanuudha. Sa? Amantiin yoo jiraatte wanni takka wanni badaan jirtu. Isiinis jaarsa isii amantii irraa qabaattee inninis jaartii isaa amantii irraa qabaatee hogguu inni bakka takka saahibboota tokkoffaa ammas wanni shakkii fidaa wanni guddoon Amma yaadatte? Saahiba ammaa yaadadha saahiba dhugaadha. Saahibni kee yoo nama badaa, nama bakka. Hin taane oolu yoo taate shakkuu ni dandeessi isinis. Dhugaa sirri. Sa? Sirri. Egaa maaliif jennaan isa kanaa wajjin bobba'ee gala. Saayibni istirii ta'e anaatu siima saayiba keenaa himii jechuu takkaa jira bara. Akkasii mire shakkuu ni dandeessi. Saayib Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam saahiba filadhaadhaa jedhe. Yoo saahibni isaa nama gaarii taatee, nama ibaadaa qabu, nama karaa Rabbii hordofu, nama markaza Qur'aana masgiida jidduu deemu yoo taate, isiinis waan irraa shakkitu hin jiru. Bultiin isaanii gajjabaachaa deemti. Yoo karaa shakkii deemtee inninis aboo dantaadha akkumaan fedhettiin jiraadha. Isiinis aboo dantaadha akkumaan fedhettiin jiraadha. An kana karkarsaa ooluu dadhabee dhiisteef maaltu boodarra aan diigamu. Hogguu ilmoon arkamtee hoo obsitee gaa inninis yoo nama hamaa ta'e isiinis nama hamtuu taate yookaan isumaatutu hamaa yookaan isiitu hamtu kun tokko ni obsa keessaa. Obsee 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 karaa ilmoo dabara. Gizee ilmoon san dhufte booda obse san hoggaa daangaa dabre ilma namaatii mire keessaa utaaluu danda'a. Boodarra akkam taaree dhaloonni dhufuus hojiirran oolle mataan jireenyi isaaniillee gajjaaramee bu'uura gaarii hin jiraanne ilmoo saniifillee nasiyaa hin yaanne jechuudha. Boodarra maaltu dhufa? Hiikkaatu dhufa. Addaan bahiisaa dhufa. Ilmoon san walakkaa tanatti maal taate? Yookaan jallina yookaan qaceelloo. Hiraariin dhamaate. Hiraariin dhamaatee jidduu tanatti akka Rabbiin hin jaalannetti guddachuu dandeessu. Saniifuu yaa warra shakkii hojii shayxaanaa jala deemtan. Ani waan hedduullee isinitti dubbachuu hin fedhu. Yaa dubartii fuudhee if jalaa qabu. Atis dubartii kabaji jaaladhu warra isaaniillee jabeessiif. Dubartiin nama warra isaanii jabeessu jaalatti. Sii galee aalii isaa maxxanfadhu, rahima isii maxxanfadhu. Waan isiin barbaaddu yoo taateef wallaahi dubartii waan takka irraan dhabdu. Dubartii jalloo feete arraata qaceelaatu isii diriirsaa jechuudha. Maaltu irraa addunyaa akkatti kasaaree fasaadee akka maallaqa dhiira nyaachisan akka fadhan dhiiraa hojjetaa maaltu godhu jira arraata kana. Yeroo dubartii san akka fadhan godhanii waan san irraa fudhachuu barbaadan arraata gaarii itti dubbataniiti waan san irraa fudhatan. Dubartiin lolan feetu arraata jallaan feetu za'aa 24 jecha hamaa jecha badaa yoo jetteen sammuu sii tana keessatti waan biraatiitu uumamaa deemaa jechuudha. Yaa ka dubartii fuudheef jalaa qabu haati isii haadha teeti, abbaan isii abbaa keeti, obboleeyyan isii obboleeyyan keeti, aaliin isii rahimni isii hundi rahima keeti. Saniifuu hundi keessanuu yaa ta heerumtee jaarseef jalaa qabdus atiis akkasumatti rahima isaatis maxxanfadhu, haadhaa fi abbaa isaa maxxanfadhu. Eega takkaa jirtu wal jaalattanii walit dhuftan jaalala guyyaa aruuzaa san yaadadhaa. Sa namni kun hoggaa dura walit dhufe bar jaalala oowwituu takkaa walit dhufu boodarra maaltu booreessa sa? Zamanammaa hamanii beektaa? Dubartiin dhiirtinis dubartinis amma yeroo ammaa kana keessatti keessoo zamana ammaa kana keessa namni osoo barra gisee osoo wal nikaa waliin godhatisan jaalalennaa walirraa maraachuu deema. Nikaa wal godhatanii sargii sana akka ajaa'iba godhatan akka nama jireenya fuulduraa kana keessa guyyaa haga aruuza taasisu keessatti jannataatti akka haga jiraatanii jannataatti guyyaa takka nama walitti buufatu fakkaata. Torbaan takka keenyan hundi seebinii biroo fixee bara. Maali dhiiroo rakkummaan Hundi bakka isaanii kanaa ka jinni jinni deebi'a, ka bofaatti bofa deebi'a, ka bineensatti bineensatti deebi'a jechuudha. Namu akkuma akka jiraata jee. Akkuma akka jiraata. Kanaaf waan hunda caalaa ammas wanni murteessaadha obboleessa keenya obboleettii teenya yookaan obboleessa kiyya namni hoggaa bultii ijaaru bu'uura waan irra ijaaru. Mana tokko hoggaa ni dhaaban mana tokko hoggaa ijaaran Utubaa malee duru utubaa malee hin talan. Utubaan sun utubaan itti dhaabuu dandeessu utubaa akkamii bulukeeta moo ka biyyeeti moo ka yeroo waa xiqqoo booda ka amata takka osoo hin geenye kufu moo ka ji'a 5 kufu moo ka amata dheeraa utubaan sun dhaabuu jettee haadha manaa kan kee filatu yookaan immoo atis abbaa manaa kan keetii filatu jechuudha. Akkasi. Isin galee kanaafuu insha Allahu ta'ala bu'uurri waa hunda bultiidha. Bultiin immoo bifa kamiin dhaabbannaa insha Allahu ta'ala warri hin fuudhin asumaanuu kan hin fuudhin warri dhiiraa kan jiraatan taates dubartii babbareedduu dubartii haala amala qabdu dubartii rabbi isin haa kennu insha Allah. Warri dubartiis akkasumatti abbaa manaa gaarii fi akkasumatti Namni diin qabu beektaa karaa hundattuu sin miidhu. Akka fedhetti naafaa ta'uus illee badaa ta'uus illee xiqqishoo diin qabaatee nama. Diin kana sassaayibee yoo sodaan Rabbii onnee isaa keessa jiraatte. Yoo sodaa Rabbii qabaate qofa. Waa sodaa Rabbii san yoo qabaate, waan sodaan Rabbii san onnee isaa keessa jirtuuf haadha manaa isaa hin miidhu, namallee hin Sahaabummaan fedhu zallamu namni jechuudha. fedhu jaahila fedhaa ta'u namni sodaa Rabbii sodaa qabaannaan Rabbii qabaannaan. Rabbi subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti inna akramakum indallahi atqaakum, irra caalaan keessan, irra fudhatamaan keessan na biratti nama sodaa Rabbii qabu jedhe. Namni yeruma kamiyyuu namni sodaa Rabbii qabu yeruma kamuu haqa dubartii ni eega, dubartii ni jaalata, dubartii ofitti qaba, dubartiin haadha, dubartiin obboleettiidha, dubartiin haadha manaa keetii, dubartiin obboleettiiti, dubartiin waa hunda keeti jechuudha. Kanaaf insha Allahu ta'ala wanni nuti isin dhaabnu viidiyoo kana isinitti illee dheeressuu hin barbaannu. Kanaafuu insha Allah warri jaartii qabdan, jaartii isin shakkaadha, obboleessis kiyya, obboleessi kiyya. Yoo har'a jaartii tantee waan hin taanetti gizee shakkaa ooltu taate, guyyaa qiyaamaa fuulduree Rabbitti wallaahi irraa gaafatamu teessa. Atilleen yaa dubartii Islaamaa tan jaarsa shakkitu, yoo gabbee shakkitu, yoo mana keessa jiraate shakkitu, yoo bilbilii bilbilame shakkitu, yoo karaa ogguunii deeman nama salaamtaa ogguunii namaa salaamtaa jiru eessa beekta, nama kana eessa salaamtaa jedhu. Salaamtaan salaamtaa Rabbi, namni wal beeku ollaan salaamtaa waliin jaa, halaalatti illee namni wal beeku salaamtaa waliin jaa. Maaliif salaamtaa teettee eessa beekta isii tanan, maaliif beekta isa eessa beekta jettiin, maal sii taate, fira keetii duuba akkama salaamtaa jettaani? Gaafiin salaamtaan tarbuma nuta Rabbii ta'uu irraanfattee barreessite. Salaamtaan nuta Rabbii ta'uu irraanfattee yeroo sanitti jechuudha. Hinaaffaa Maaltu daangaa dhaga'ama? dabarte sani. Hinaaffaa daangaa dabarte sanaatu salaamtaa Rabbii tanallee isii irraanfachiise. Shayxaanis gamaa gamanaan deemeeti itti waswaasee. Haadhaa waswaasu shayxaan. Yaa Allah. Lubbuu tanteetii fi shayxaanis akkanatti si harkaa wal dhahee Wallaahi. hallayyaa si naqee jechuudha. Kanaaf Lubbuun teenyaa mataan isitu shayxaana guddaadha. Shayxaana Shayxaanni guddaadha. hoggaa waliin itti dabalame Nabi Yusuf hasaaran nuun Nabi deemaa Yusuf akka jechuudha. Rabbi Quraana keessatti dubbatetti inna nafsa la ammaaratu bisuu illaa ma rahima rabbi. Lubbuun ilma namaa hundinuu, nafseen ilma namaa hamtutti nama ajajji jee. Lubbuu Rabbi rahmata godheef malee. Kanaafuu insha Allah hunda keessanuu lubbuu Rabbi rahmata godheef san Rabbi isin haa taasisu. Nutillee Rabbi nu haa taasisu. Hee, Kanaafuu wallaahi. Islaamis warra wal jaalatee wajjin fixa boo Rabbi nu haa taasisu insha Allah ta'ala. Isinis bakka jirtanitti yaada Du'aa'ii muraasa nu keessa godhaa. Rabbi isin haa guutu. Kan jaarsa hin qabne jaartii Rabbi haa kennuu fi kan jaartii qabnes jaartii Rabbi haa kennuuf isin jenna. Viidiyoon irraa qabanne kanuma fakkaata. Isinitti hin dheerannu. Viidiyoo torbaan dhufu. Hayyee. Duruu moo viidiyoo torbaan dhufutti dabaruuf moo? Yaada Fixannee? qabdaa? Yayyii yaada Ani qabaa. yoomiin haasa'uu Hayyee haasa'ee. silaa dhiisi amma khalaas. Afaan si qabee irraa haasa'ee. Way afaan na qabdee irra sagantaan teetumaa waa sii dhiisi, ani waan hin dubbadhe hin qabu, gargaarsumaan sii ta'e. Torbaan dabree kasan duraa sii taasee. Gargaarsumaan sii ta'e harree dhiisi. Akkasii daawwattoota keenya. Galatoomaa gaa warri nu laaltanii subscribe, like, share nu gootanii nu Keessaafu warri jajjabeessitanii komantii laal nu kennitanii. Komantii babbareedduu san nu kennitanii rabbeecha isin jaalannaa jettan hunda keessanuu Rabbi isin haa jaalatu, jannatal firdoosii keessatti wal nu haa agarsiisu. Inshallah. Inshaallah bi'iznillah dhaamsiniin an sii dhaamu yaa ilma dhiiraa. Ilma dhiiraa kana irra deddeebitee eegamu. Irra deddeebi'ee bar quuqaan na jira. Ilma intala dubartii maal jenna? Yaa ilma dhiiraa. Ahaa, isaan waa'ee dubartiitiin himuu deema. Yaa ilma dhiiraa, dubartiin amaanaa. Hadaraa, dubartiin haadha teeti, obboleettii teeti, intala teeti. Sa. Waa meeqaan isaa? Allah Haadha Allah. ta'e, intala ta'e. Ta aalima dhalte dubartii. Ta ulamaa'ii dhalte dubartii. Ta ambiyaa dhalte dubartii. Ta Wallahi. nabiyyoota dhalte dubartii. Rabbi illee Quraana keessatti osoo suuratu rijaali jeen suuratu nisaa Nisaa'i jee jee laal. Suuraa dhalaa buuse. Allahu akbar. Kabajaa dhalaatiif akka Saniifuu ati maaliif Rasuulli rakkatti Rabbi nama sallallahu alaihi xiqqeessita? wasallam Dhalaa xiqqeessita. Gaafa addunyaa Sallallahu alaihi kanarraa wasallam. deemuuf deemu, gaafa addunyaa kanarraa deemuuf deemu Salaata shananiif dubartii dhabne. Dubartii dhaammate osoo ruuhin keessaan bee sallallahu alaihi Subhaanallah wasallam. sallallahu alaihi Ammas wasallam. asirratti wanni isin barbaadu obboleessa. Khalaas sii dhiise, obboleessa. sagantaa sii dhiise arrabas fixadhu fixadhu. Dubartiin dhaaltuu haati islaamoo ni yaadachiifte, dubartiin ambiyaa dhalti, sahaabaa dhalti, taabi'a dhalti, Dhugaa. salafa dhalti. Dhugaa. Dubartiin tun oomisha diiniif gumaachaa turte keessatti gama tokkoon haadha taatee, gama tokkoon obboleettii taatee diin cinaa dhaabbachuu turte dubartiin zabana taabi'aa, zabana sahaabaa, zabana salafaa hundinuu jechuudha. Zabana keenya kana hoo dubartiin tun hoo dhaloota boodaatiif diin islaamaatiif, dhaloota boodaa diin islaamaa akkamitti dhaloota boodaa ilmaan si dhaalchisu jirti. Mee Dalaga dhaalchisu jirti taammaa tana. Xiqqisumaa if madaallu obboleeyyan islaamaa. Dalaga dhaalchisu jirti. Dalagallee bar dalagaan nu wayyaa bar. Wallaahi wabillaahi waan ilmaan keenya barsiisuu jiru xiqqeenya irraa ilmaan keenya akkamitti akka guddifachuu Duba ilmaan zabanaa dhiiraa guddisu jiraa mi Tana asla. sagantaa maatii Yaa inshallah Allah. qabannee dhufnu keessa jira. Dubbii sagantaan tun paartii lammaffaa godhannu malee ta amma dhumtu Tana miti. sagantaa jireenya maatii islaamaa keessa dubbanna inshallah. Sagantaa jireenya maatii fuuldura inshallah Yaa haala Allah. bareedaa itti fufna. Hee, Har'aaf akkasii yaa daawwattoota keenya har'a abbaan islaam haasawullee na dhoorkee torbaan ma dhufuun isinii qabadhee dhufa akkasii yaa ilma dhiiraa kaza'aa 24 jaartiidhaan yoo xiqqishu jette siin hiika jechaa ooltuus if eeggadhu. If eeggadhu, jaartiin tee amaanaadha, jabeeffadhuun siin jaa. Asumarrattiin isin dhabaanii isinitti hin dheeradhu. Har'a sagantaan taabbaa islaamii gargaaruuf hin dhufe. Anilleen yaa dubartii islaamaa ta hoggaaniif gabbaate ala gabbaate jaarsa kan kee shakkitu ati Jaarsaan waan na hiiki akkana jette jaarsa jaarsi. Waan akkana ansumaan barbaadu na hiiki jedhu if eeggadhu. If eeggadhu. Rabbiin guyyaa qiyaamaa gaafii tana irraa si gaafata, irraa qulqullaa'e shakkiitiin seensi. Yaa ilma dhiiraa, atilleen jaartiidhaan laal hi dalaydu dalagi, yoon dalayne siin hiika, maallaqa jechaan si fuudhe jettuun dubartii hamilee isiin tuqin. Wallaahi dhugaa. Akkana Dubbii jettee. tun hanjamaa isinitti fakkaata. Wallaahi hanjamaa miti. Nama meeqaatu jira akkanatti gabbayii dalagi, yoon dalayne laal ammaan si baasee takkatti maallaqa na gubbanne ol naqa. Keessaafu warri biyya Arabaa jiraatan. Wallaahi rabbi sodaadhaa, dubartiin amaanaadha, hamilee isiin tuqinaa waan akkanaa jettanii. Hattaa yoo maallaqaafillee niyyattanii hafuutan taate akkana jettanii hamilee isii xuyxanii. Haraam alaikum. Wallaahi haraam. Isinittillee dheeranne, yaaboo dhiifama nu godhaa. Kanaaf insha Allahu ta'ala arraan tana sagantaan dhaabbanna. Sagantaan teenya arraan tana asit dhaabbatti. Sagantaa jenga. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Wabarakaatuhu isiniin jenna. Nagayaan nu tura. عنوانها عنواني وحبيبتي بستانها بستاني.